Wadubra nurraa dhiisa harmallaa tanaa shorroo isaa jee tokko. Maal jennaan ta koodiin cabde tanaan nu wayyee jeetu ni koodii qabdi. Dureessa taa'ee tiknooloojiin kana taa'ee mataa taraa takka ni fo'a taraa takka goojjoo moggaa gale ejersa irra guure ifitti aarse coree guurrate raada eegee dhiigaa yaammate achi jima afaanirra ni qamaane jaanii bar. Eenyuun dhufe faata ijoolleen zamanaa tunfaan gutaantiin bobbaanii galuu jiran namni nun ilaal akka waan kofa kana keessa amma daawee bargaafatee kana deemu mucaan waraansilleen ittiin teessu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أمة خير أمة إسلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afaan sa'a 9:10 kana mirqaantan fakkaata. Gizeen isin mirqaantan yeroo tami? Yeruma tanamu. Waa akka nama mirqaanee hin jirtan. Mirqaanuma keessanii kana. Akkuma itti beektanii kana. Bareeda. Baarakallaahu fiikum. Hunda keenya gaa bakka masjiidaatti isinitti dhufnee ammaas waan rabbiiti walii dhaamuu bakka kana wal geenye dalagaa yoo dalaga ja'an dalagaa jannataati. Yoo laffaatiin ni laffaana ka jenne ha ta'u taate laffaatii mana irraa godaansan qabne mana gartee keessa sagaraan hin jirre mana keessatti dulloomuun hin jirre mana keessatti qonqoloowwan horii barbaade roobaa caamee isqasqasa laannaa ganda zalaalam khawural ayni achi guntunni isii gad hin jenne waan nuti feenu rabbiin nurraa haasawe waan nuti feenu takka takka nurraa haasawe guyitaan. Kanaaf ganda keenya ganda gobbee jettan moo maal jettan? Naannoon tun naannoo maal jaamtee moggaafamte? Gobbee. Keessa gandi kun maal jaama? Ganda ganda Abdurrahmaan moo ganda Abdullah? Akkuma feetanuu godhaa isin. Nu hundinuu Islaamaa maqaa Islaamaa tokko nu godhaa. Mirgaan gortu bitaan gortu walgahiin kooraarraa jee qaallichi. Feetu bitaan kori, feetu mirgaan gori, walgahiin kooraarraa jee ijaan. Kanaaf arraa rabbiillee ni kadhannaa. Rabbi rahmata nu haa kanu. Mee amiin jaa. Rabbi roobaan armaa addaa nu haa kaasu. Rabbi roobaan addaa nu haa kaasu. Magaalaa fi baadiyyaan baddaa fi gammoojjiin biyyi hundinuu dhaba roobaatiin hedduu rakkataa jirti. Wanni akkas ta'eefiis badiitiitu hoddummaati. Abbaa humnaatiitu humna fayyadamee nama humna hin qabne roorrise. Abbaa aangoo qabuu aangoo isaa fayyadamee miskiina miidhe. Warra guddaatiitu nuti warra guddaadha jedhanii warra xiqqaa roorrisan. Abbaa qabeenyaa miskiina roorrise. Roorroon roorroo hanga yogguu kaaniitii ol dabarte ni tarkaanfatte. Roorroo yogguunii fi hoddommaatte. Eemarachuun ijoollee numa jirti. Nama mataa ol qaqqabu uleedhaan mataa keessa qala'u godhuu wohuma jiru. Eemaratuun gooyitaadhaa gabroottan isaa nama mataan ol qaba jedhu akkamma harkaan qabu kana. Badiin barrii fi bahar wal geesse. Badiitu hoddommaate. Abbaan aangoodhaa aangoo isaa akka waan ofii harkaa qabuutti ilaaleeti namatti hin taphataa jira. Abbaan manaa ilmaan isaatii fi haati manaa irraa iyyaa jirti. Haati manaa abbaan manaa irraa iyyaa jira. Ollaan walirraa waywaataa jira. Haadhaa fi abbaan ilmoo isaaniirraa waywaataa jiran. Eenyuun fayyaa qabaa, eenyuun fayyaa hin qabne jennee nama kana yoo maraan marru namni hundinuu qaamni madaadha. Namnummaan fayyaa qabu hin jiru. Ilmaan irraa horteeti bakkatti deemtu silaa'uun qabdu jettee akka kubbaa dhiitti. Tana nurraa dhiisii jettee takkaa ijarraa qaarsite. Armaayii yaa Rabbii jette. Kanaaf roobni dhabame malee samiin tun tanuma duratti rooba nuu gakkannu jirtu sani. Dachiin tun tanuma asiin dura waa nuu biqilchuu turte sani. Rabbiinis kanuma dur jiru sani. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ka jijjiirame eenyu? Sihii bakka kanaa mataa ol dhadhaabuu fi anaa kanaa jijjiirame malee dachii samii fi Rabbiin hin jijjiirame. Walii galla? Ganda keenya walii galla? Na duwwanii jirtanii isinoo? Raaddi eegee dhiigaa isinii beeyte. Dhageessanii waan inni isiniin jiru isin. Hawwawwallee bulchaa dhaqutanii waan jiran bulcha qajeelchitanii isin hangihummo. Namni dila ijarra bar waarartin hin jirtu. Na dhageessanii kaan je walli hawwan gibirinnaa dhaqaniiti gibirinna moo bakkatti loowwan ilmee jiran tokko eessa. Achi ergitanii wallee namni dhala dhaabe hin beekne. Har'a wanni walitti dhaammannu ni dhageessanii. Roobaan armaa galuudhaaf tokkoffaa armaa yogguunii fi kaane manguddoo fi qeeroo fi hawwanii fi shamarran nama wal dide oofii walii goosisuu. Na jalaa qabadha. Nama wal lole hunda oofii walii goosisuu. Taakka jaaha. Ifiifuu yogguu dubbii wal jalaa qabuu feetan armaa hanga aramaayaa dhaqanitti armaa hanga adaree biyyoo dhaqatti hii hii mataa raasaa akkanatti. Akkasii yaatan. Lammee isaan zulmii itti jirru badii itti jirru dhiisuu harkarraa kaasuu. Meeqa boo? Lamaami. Sadee isaan harka qalleeyyii ollaa keenya jiru takkaa nama beeynu harka qalleeyyii san gargaaru. Meeqa? Badii teenya ta'asiin dur laal akka sadii badummaan tun akka lama. Ta'asiin dura itti jirru san dhiifnee ta'asiin dura dabarte sanoo astaghfirullaha wa atuubu ilay. Astaghfirullaha wa natuubu ilay. Tawbaa bashoo osoo hin ta'in. Tawbaa bashoo. Tawbaan bashoo hantuuta qabdee nyaattee jettee afaan haaqattee yogguu hantuunnichi asu taale uduunni siitii fi salaanillee hin cabe. Hantuunnichi asu taallaan tawbaa boodatti deebine jettee irra utaal. Ammaa santuuta san yogguu fixxee afaan haqatte. Ammaa yogguunii fi hantuunnichi asu taale tawbaan isiidhaa bade. Amma yogguu kana isin laallu gaamasiida keessa walii qabamtanii tawbaan maasha Allah. Hogguu galgalli gee hara ganda muuziqaa hara ganda farshoo eessatti wal agarra miseejii barreessaa fi bar. Hogguu faaqaa isaa ifi guuree ifi guure mataa isaa maruu eegal. Hajaartii qabu tartiiban qabu tajaarsa qabdu tartiiban qabdu konfoleessi tartiiban qabu konfoleeytiin tartiiban qabdu eenyumarraa itii goone eenyumatti eegsii goone. Isinirraan kaa'e waan kana. Hajaartii qabuus karaa ganda moggaa galeetuma harmallaa wajjin waan dhawatu dhawata. Isinirraan kaa'e warri namni wal beeku beeki gaamaloo walitti hin baasu. Ani kun ilma nooleetii beeki. Warra ganda keessan kana dhalate yoo jettellee katabadhu. Kanuma jaartii qabu kurbii dhabee matinii ilaalachi garagalee. Afaan haqatee dhufe booda. Haadha mammee hiraata jaanii khayraata quufee dhufe. Hin jiru kun. Akkanaa wajjin harka wal qabnee yaa Rabbi roobi jenna. Bar mangudduma duydi gajje'ee fi joollee daa'ima ta ganda badii bobba'uun gahin beeyladaa afaan hin beeyne je'ee Rabbi rahmata nuu godhu jira malee akka nama gariitiin kanuma dhakaa ibiddaa achi gataruu barsila. Igalaa dubbii kiyyaa'uun na hojii jirtanii sila. Qaata maal akaafta armaa kaatuu wanni ati dalaytu hin jirtu. Akaafuu jirtanii? Akaafuu jirtanii? Walli hagaa godhu jirtan. Ati ittuma oofiyet kan dhiifneen ittuma oofa. Kabadiin dhiifneen ittuma oofa. Ittiin deebinu duraan maa dalaydan? Ittiin deebinuu tana jala bar waatu jira ittiin deebinu. Miyyoo gabbuu isin tuqu jennaan sin tuquu tana maa jala fidde jetteen. Miyyoo gabbuu isin tuqu jennaan sin tuquu maa jala fiddaa. Ittiin deebinuu tana jala waatu jira. Ganda keenya na dhageessanii. Laal dhiiraa tartiibni kana. Dhalaadhaa tartiibni harkaa ganna qabe. Shamarran harkaa ganna qabe abbaan hin kannu haati hin kannitu obboleeyyan hin kannan gurbaanis gartee warra san dhaqu wayina gaafatan ja'a akkanuma kurbiichi dhawaniiti haajaa bahanii lukkuma gujufarraa galtu godhe. Okamiyyoon laal waan hin jirrees akka warra hadiraatti sheekaaf itti qabna jettanii ee jechaan oolina. Ta jirtu ni jirti ta hin jirre hin jirtu. Haduun guyyaa harreen balla. Isinii galaawwan ni hin jiru. Ta jirtu tun dhukkuba keenyaa jaa. Ana immoo biyya garii yoguuniif hin deemu tana taniin argu. Dhaluma dhiiruma tana keessa hajaartii namaa ijatti fixee ilaaluu jira. Hajaartii ibaluutii beeku. Rabbi sodaattu ati. Yoo jaartii tantee ija gadi galoo sanii ilaala ni beetaa. Itti fixee ilaala jaartuma namaa tana ija. Dardarri zamanaa too dubrarra harmallaasanii ta'eefu. Hin qabdu tanaate sila. Baranii warra zamanaati warra durattiitii mi'anii kun. Aduu waliin nuu ba'u jirtu waliin nuu seentu. Teknooloojii ati quba qabdu anis quba hin qabu. Woo dubra nurraa dhiisa harmallaa tanaa shorroo isaa jee tokko. Maal jennaan ta koodiin cabde tanaan nu wayyee jeetu ni koodii qabdi. Sigalaa dubbiin kiyya kun. Biyya akkanaa baadhaa jira san biyya tana Rabbi isinitti hin fidin. Amiin jaa. Maal amiin jettatti jirta. Itti jirraa sheekha nurraa kadhadhu jii malee maal akkana jedha. Namni tokko ganda kana keessaa namni akkasii jiraannaan gandii hundi laaqamee beeki. Laa namni tokko akkasii jiraannaan gandi laaqame. Kanaaf diin keenya kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gama keenya caalaa anbiyaa ergee waarsala ilayna afdala rusul wa anzala ilayna afdala alkutub wa ja'alanaa khayra ummatin ukhrii linnaas caalaa am ummataa ta'an quxxusuu taaneeti hangafa caal quxxusuu taaneeti ilmoo hangafa caalte ta'an nama hedduun nu dura dabre ummata hundarra kacaale nu ta'e ummata nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam quxxusuun gariin bara hangafa caaluu jira hangarre ka guutuu ilmaan 10 dhaleetti kurnannuu fuusisee mana abbummaan itti ijaare quxxusuu boodaati magaalaa seennatee magaala qabeenyuma xiqqaa abbaa sanirraa magaalaa seennatee naggaadee ta'e abbaa magaala galchee haadha magaala galchee hajiin isinoofa abshiru abbo ummaa je'een. Kaan nagee umaan dhiigaan hin faalte jette haati. Osoon sibichaa dhalee dhala goggogee naan wayyuu jetteen. Kaan hunda warra qoonqoo bichaan dhalee jee kaanis. Ilmaan zamanaa ilmaan akkam. Iddaan dhalu osoon dhala goggoge akkana jechuu jira warri na duubaa kun sirraan kaa'e akkasuma isin hin jiraniimi intalti ati fuusiftee si garagalte akkanuma isin godhu jiranii karaa kanaas kunnoo laal afaan sin murin jette takka gadii tan afaan sin murin jette dubbii dabartee beeki afaan sin murin jechuu dhalaan zamanaatii yogguunii fi fuudhan namni jiyaada irra ba'uu eegaltu haadha gurbaati abbaa gurbaati anachi ba'uun fedha ani gabraami warra keessanii qoonqoo godhuun dhaqqabu maaree godhuun gurbaa kanaa dhalanii fi guddifaniitu magartee akka inni isii fuudhuun goone yoo bilchaattee qoonqoo tana gootee maal waa taate wanni nu gakkanne wanni rooba samii qabe jallachuu keenya aqaa'uu keenya rabbitti badii badii adda addaa dalaguu jirra walit dalaguu jirra zinaatu hoddommaatee jira farshoo hoddommaatee jira zulmiitu hoddommaatee jira rahamanni rabbii sami wanni qabameen kan rahmata rabbii ni fudhanna mee warri rahmata rabbii harkachuu qabna tan harka baasa harka ol baaftanii amma kanuma yoo jaartii warra isaanii duraa dhayte mee fayyisaa qarshii 2000 wanni kasii biyya tana ni jirti fayyisaa sila gabbarri hin jiru niin beeka gabbara qaaxa dhiiftanii intalarraa waa fudhachuu qaaxa bira turtanii tartanii miisan bira kuttanii miisan kuttan bira dhalaa shari'a kan nu jirtan aruuzni guyyaa kan nama dhalaarraa waa maarii malee hin gaafattan dhalaan daaba nabbiti jechuun biyya tana hin jiru dhalaan gartee jaarsa dararuun biyya tana hin jiru shari'aa gartee jalarraa hanga gubbaatti itti dalagu jirtan waan hanga rooba dhorke kana hin beeyne malee ta jirtu ni jirti jaa ta hin jirre hin jirtu jaa dhalaa gurgurachuun ni jirti biyya tana wayirraa fudhattanii waan meeshaa gumaata allamaganii aruuzbaa karra seennaa daaba bitiifi sayaa ganda namaalumaaf akkana kijibda reefu akka shari'aa akka nu jirre jettanii ammuma garagaltanii ulma baha ulma baha eessa baate eessatti dukaa hoteela korbeessa malee ulmaan baane akkasi eessa korbeessa ergan warra isaanii ergani ni qalaniifi isin maa duraan hin qalinaaf manatti ajaa'iba yaa ganda keenya rabbi isin haa qajeelchu mee rabbi isin haa qajeelchu ani waa ganda hanga kanatti himuullee hin fedhu silaayii ammoo ganda kana guyyaa duraatiin adurreetiitu keessummaa bulee hudduu safii irratti aannan qinyaafiin ganda kana ka guyyaa duraatiinuu hangana arganne yoo amma tafaa turre dhadhaa mataa irratti ifriinullee hin dhabnuu jettee jaal yoo amma tafaa ganda kana bira turre akkiniin je'e na dhageeysani dhalaan duratti yogguu wal arrabsitu anamman beeku bada baarree banaa bultee jaanii wal arrabsan gaafa xiqqaa kan irree tiisuun dhagee beek ammoo kam jechuu jirta ammoo hin jettanii jecha kan hin jennu dhiifne Usmaan sin beeku dhiifte ni dhiifte laal na dhageeysanii amma baarree banaa bulte jechuun kun waa hundaa itti guuramaame biyyi carcarakki jettu boolla waan bareen nammaa jaan boolla waan bareen namma namma jechuun afaan ituutti si itti guurama jechu nammuu ni beeyta boolla waan isii bareetu isii nammaa jaan itti guuramaa jechu yoonii fi bishaan galaanni armaan gayyaa'e arma jalaallayyaan jiraatte ushaasha bakka kanaa bishaan yogguu walii qabe haramoo achuma gagguura boolla waan bareen nammaa jaan nuti ummata fowdaadhaa miti Ummata caalaa nabiyyiidhaa qabu. Akkatti huccuu uffannu lafa nuu kaaye. Hogguu deemnu akkatti miila fudhannee deemnu lafa nuu kaaye. Akka itti bobbaanee gallu lafa nuu kaaye. Dhiira geesiin lafa kaaye. Dhalaa geesiin lafa kaaye. Ollaa geesiin lafa kaaye. Qoonqoo waan nyaannuu fi hanga nyaannuu fi akkatti nyaannu lafa nuu kaaye. Huccuu waan uffannuu fi akkatti uffannuu fi maal kan uffannu lafa nuu kaaye. Dhiiraa fi dhalaa huccuu kanaa biran bahinaa tun huccuu dhalaati tun huccuu dhiiraati. Akkitti uffattan akkan amma ijoolleen zamanaa tun faan gutaantiin bobbaanii galuu jiran namni nun dhagayini. Warreen zuwwaa kunillee nan dhagayini gutaantiin bobbaanii galuu jiran ijoolleen. Mee ilaal akka waan kofa kana keessa amma daawee bargaafatee kana deemu mucaan. Waraansilleen ittiin teessu. Kofoon kuunoo sarbaa walqixa kana jirti akkana barraaq barraaq jechaa deema. Akka dibicha gabbatee gabbatee haa. Kofoodhaatiitu ittiin teenye. Gama duubaa saniin haarruun mul'ata. Tokko tokko baantiin dhoysiti malee haarruun. Niin salaata jee Allahu akbar je'eeti qullaa dhaabbatee salaatee duburii kana kara samii ol qabaa haa. Baqaqaatan rabbi sodaadhu. Salaata jee irraa bee. Numa salaateet. Salaanni qullaa salaatan eessa jiran? Duburii mul'isanii, kofoo gabbuusanii, salaanni gudaantiin salaatan ganda kam jira ganda kee? Salaatuma gudaantiin salaatan dhageessee. Kanaaf wanni nurraa barbaachisu nuti ummata fawda ummata banaatii miti. Akkatti bobbaanee gallu hunda shari'aan lafa nuu keeyse. Akkatti dhalaa kanninu. Akkatti gurbaa fuusif. Dhiira akkamitti jaartii wajjin jiraata. Jaartiin akkamii abbaa manaatii wajjin jiraatti. Ilmaan akkamii haadha abbaa wajjin jiraata. Wayi waan kiisharraa baqeessinee lafa tana keenyu. Akka nuti akka loowwaniin taaneefi akka nuti akka waraabeessaan taaneefi quraanni gama keenya bu'e. Walaa tufsiduu fil ardi ba'ada islaahihaa bi'irsaali rusuli wa bi'inzaali kutubi. Eegaan dachii tana tolche dachii tana keessa badiin dalaginaa jedhe. Eegaan ambiyoota ergee dachii tolche. Eegaan quraana buusee dachii tolche. Dachiin balleessinaa jedhe. Dachii eeggadhaa jedhe. Handa keenya isinii galaa? Walni dhageenya. Mee warri fuutanii haadha manaa qabdan harka ol qaba. Haa gad deebisa. Mee warri hin fuudhinoo? Barnoota jirtanii isin warri harka ol qabe kun? Barnoota jirtanii? Ijoollee xixiqqoon baanu warri dardara kanaan baana. Areeda naanneessee jiru kanaan baana. Barnoota jirtanii? Takkaa ee ja'a takkaa lakkii ja'a. Barnoota jabaadha. Barnoota ammayyaatii fi barnoota diinaan islaamittiis jabaadha. Maaliif jennaan waan namni nama ta'uu ni barnoota. Kanaaf arra bakka kana wanni niin isinii dhaamee bakka kanarraa ka'uu rahamataan ka'uudha qabna bakka kanarraa adda. Bakka ittiin hundi kalee akka adaree biyyootti akka naannoo Harariitti istisqaadha ba'an. Nuti faangaa naannoon dirree xayyaaraa isniinuma jiruu fi kamisuma jiru istisqaa. Maziida galanii biiti. Karaa keessan kanaas akkasumaami. Maziida galtanii jirtaniimi. Istisqaan salaanne. Mee arruma faana teessan teenya tana faana roobaa rabbi isinii haa godhu. Faana roobaa rabbi isinii haa godhu. Faana roobaa rabbi isinii haa godhu. Wanni niin isinit dhaammadhu. Namni tokko kaayyoo qaba. Nu hundinuu addunyaa tanarratti hin waarru, hin turru, ni deemna armarraa. Salaanni, soomanni, hajjiin, zakkaan, ibaadaan hundinuu barnootatti yaajamti. Namni yogguu waa barate dirqama isarra jiru beeka, badiirraa ifeeka. Namni yoonii fi barnoota hin qabaatin karaan hundinuu isaa karaadha. Danniin hundinuu isaa karaa. Namni barnoota yogguu qabaate karaa bee keessa deema. Karaa isbaaltii qabee keessa deema. Kanaaf dhaamsiniin har'a ganda keenya warra sagalee tiyya dhagee kana guutuu wanni niin dhaammadhu barnoota lafaa ka'uu. Aadaa fuudhaa heerumaa ofirraa lakkisuu. Ilmaan keenya diin barsiisuu mataa keenyaaf diin baratu. Namni ollaa keessa hin jiru aalima guddaa ollaa keessa hin jira. Darasaatu isin keessa bobbahee gala. Darasaan hin jirtu ganda kan. Darasaan hin jirtu. Sheekh Abdulatiif yoo armaa yaamanis numa hin dhageessani. Yoo armaa sheekha jettanii bari'ee yooma jaa. Akkanaami. Kanaaf barnootatti as deebinee arkaan isliminnaa imaanaa guyyaa ooyiruu hogguu akaafne galgala mana bal'aa laallee bakka mana bal'aa san dhaynee arkaan isliminnaa imaanaa qara'u. Salaata maaltu balleessa arkaan isliminnaa arkaan imaanaa arkaan salaataa ka soomanaa ka hajji ka zakaataa kana barachuu osoo hajjitti lafaan kaane maaltu hajjii balleessa. Namuma yogguu hajjii dhaqan tartiibuma tokko hin qabu namni keenya. Barnoota lafaa ka'u. Amma dubartoonni yoonii fi gahee sii beeyti. Abbaan mana kiyyaa haqanarraa qaba jetti hayyama isaatiin maletti bakka takka hin dhayitu. Kunis gartee haati mana kiyyaa haqanarraa qabdi ja'a qaruuraa ittiin fufu. Daafqaa mancaatti hin darbatu. Waan adda hin cabsu hin dhiisu. Arraba fokkotaa isiidhaan hin jiru ni gorfata. Yoo gorsa isiin didde numa oodaan. Yoo odiinsaan qaceeluu gartee isiin didde shaffee murateetti suutuma akkuma ijoolleetti miila jala shafshaf godha. Nama gartee nabiin alayhi salaatu wassalaam dhawicha akka gabra dhooytaniitti dubartootan dhawina galgala kan gartee wajji ciisuudhaan irraa sodaadha takkaa kajeela. Takkaani kajeelamaa galgala wajji ciisuun isaa. Yoonii fi waan takka dubartoota irraa jibbitan takka irraa jaallattanii akka malee dubartoota hin godhinaa jaan. Gabroota rabbiiti isaani. Wanni balaa nu buuse walumaa galatti gahee ofii namni hundinuu wallaalu. Ijoolleen nuti dhalle gahee sii hin beeytu. Dubartoonni gahee sii hin beekan. Abbaan manaa gahee isaa hin beeku. Kanaaf fuuldura insha Allah shari'aa jala ni yaana. Shari'aa jala ni yaana moo hin yaanu? Mee warri ni yaana jiru. Harka ol qabaa kaa. Ol qabdanii dhalaa akka shari'aa kannanna. Dhalaa akka shari'aa kannannaami. Sanumaa hun dubbattani. Mee warri fuudha barbaadu boo fuulduratti. Mee warri niin fuudhaa je'ee ganaa fuudha kajeelu jiru. Mee harka ol qaba. An abbaa dhiiraa hin jennee baana. Dardaraan baana. Tan dardarrummaan hin jiru ganda. Dardarrinis hin jiru, manguddoonnis hin jirtu. Malaayikaadha. Warri ganaa fuudhuu deemtan mee harka ol qaba. Eegaa kun akkanuma ol qaba. Warra ganaa fuudhuu taa'uu miisin. Aboon fuutani? Eegaa kabarnoota jiruus barnoota yogguu fixate numa fuudha. Hoggaanii fi fuudhan lafaa kaatan abbaan badiidhaa dhiiratan. Miciyyoo dubbisaniituma si jaalladhe kam jettaa ja'aniin naa taate. Ani waan aadaa takka yoo warri keessan maqaa nadhawan kophuma tiyyaan kaayyadhaa takka kophee tiyyaa dhiiseetiin fiigaa quba qabaadhu ja'aniin. Akkas jetteeni takka? Akkas jetteeni? Takkaa dhiisaa kaata shari'aadhatti nama heerumtuu hedduudha. Ta'eef gurguruu deemtu tana yoo dhiisan hoomaa? Hoo maal jettan? Hin wayyuu kas? Mee warri akkas tun wayyee jettan? Dhalaan binna? Hin binnu. Akka shari'aa fuuna? Mee harka ol qabaaya? Amma fuuldura akkasitti deemtani? Wallahi jaaya. If jala nooftani? Hin buttani? Hin hattani? Dhalaan hattani? Haa warri nan nu jedhu mee harka ol qaba? Ayya gad deebisaa yaa. Yoo dhabdan Yoo harma keessaa takka hadiisaa quraanaatti isin hin heerumu jettu jiraatte kara keenya kana jirte karaa dirree xiyyaaraa ta'an. Darasoonni kiyyaa'uu lafatti haqattanii isin irraa hafa. Tafunyaanummaan isii akkanatti isin ajaa'ibsiisu. Isinii gala qarshuma 500 bicha waan maariin akka inni ta'an. Takkaa qarshii 200, takkaa qarshii 100, takkaa qarshii 50. Ka 50 hin qabne ni jira. 50 tokkoon isin fuusisee as deebitan. Noolii irra hedduudhaa dhalaa tiyyarra. Noolii isin baaftanii irra qaaliidhaa tiyyatanii dhan isinii kan nur. Yoo rakishan nuu kan jettanii tumarra deemuu baattan. Taatee mi warri taatee jiru. Ayya. Faatum. Dhiirtii isin dhiiftee kara kiyyaas kara galte isin akka shari'aatti hin heerumtani. Hin heerumtani. Mi warri akkasii heerumna jiru. Allahu akbar. Aboo duraanan akkanan seene asumaa fuutan na bira hin dhufina. Kunnoo ijoolleen wattakkan gaafannu maaruma bichaa nutti haa kannu malee fedhu luuqaa nutti hodhatee haa deemuu jaal. Akkas jettani? Akkas jettani? Kunnoo ee jaallaa lafaan guutu. Isinii galtee kiniin jee fuudhaa fi heerumni keenya aruuzni guyyaa galuu. Hogguunii fi gartee intala takkaan namni dhufate maarii maal qabde jettanii manguddoon raabsaa bulee. Raabsaa buleen hin jiru. Sanii barabbaan gaddaafaa. Raabsaa bulee ee manguddicha reefu mana keessatti hin arke reefu. Raabsaa bulee. Zaman kana as keessa jira miti raabsaa buleen. Dhiisi arma jalaa warra hogguu aruuzni ba'uu deemu akkana wal qunxuuxaniit gurbaa namaa garaa if hin garsiisin. Ati hin jenne dhiista jettee jira. Ana maammaal? Waluma beeynaa bar. Mi'iyyoo tiyya sanii nasiyaa naa dhaamaa jettee ergitetti haboo. Akkasiimi habootti ergite. Adaadatti ergite. Gurbaa namaa garaa if hin garsiisin. Hanga daaba sii bituu. Jaarsa harkachuunuu qaaliidhaa maal gooti daabaan maal jetti? Sayoonii fi luuqaa itti hodhee deemeen intala ibaluu jaamu jaartii ibaluu jaan. Hin jennu Usmaan si quban qabu mire hin jennu ta'uu baabashoo. Bar wal beeynaasi wal guddifneesi. Warra hashara dhugaadhaa kaa warra gartee hashara dhugaa jaartii namaa nama jallisu eenyu? Gurbaa namaa wal hin beeynu sein wal beeyna. Miila wal qixxeessitee kanatti jaartuma ganama nagiyaan biraa deeme galgala yogguu gale hidhiin isii hangan ta'a. Maal hin beekuun irraa osa. Moo kana isin hin goone? Akkanumatti isiniin hin jiran jarri kun? Si tartiiba qabaa duuba. Badaballitti jaartiidhaan jennaani inninis miila xiqqoo ni okkola. Haya namni mana kana keessa jiru hundinuu waa akkan qaqqabu jetteen. Isiniis akkan qabdan jarrillee waa akkan qabu. Kanaaf ani wanni niin isinii dhaamu fuudhaa fi heeruma keessatti hogguu namni nurraa du'e nabiin alayhi salaatu wassalaam namni bakka ittiin itti daangaa dabru takka yogguu gammachuuti je takka yogguunii fi gartee rifaasuu je hogguu musiibaa jechuu. Kanaaf akka rahmata rabbii argannu tawbaadhatti as deebinee badii adda addaa irraa as deebinee dhalaa gurgurachuu dhiifnee allamagan mee allamagan jechuun maal? Allamagan allamagan inni jirti. Eega intala fuudha warra gurbaa dhayne jechuu warra intalaa jechuu ni jirti isan ni jirti. Eega aruuzni gale warra intalaa dhaqu hoddommaatanii nammee qafaa dhaqa. Nammee Saba manguddoon ganda kanaa tartiiban qabdu maaluma taata? Al Allamaganii dhaqaniitti hawwan faan daansii ol ka'an jaan. Aboo ganda arrumaan dhufe dhufi jennaan. Dhufi jennaan ganda arrumaan dhufe immoo. Aasha. Ittuma jirta firraa baafte. Ulma baatee ganda keessanii korbeessa ergitee huccuu fitinaa yogguunii fi dhaltan. Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhalaan gartee kasalaatan salaanne hanga dhiinni irraan dhaabbannee hanga dhiinni itti jiru qofa. Yoo mana haakimaa dhayxee haatee kadhaltu taate dhiinni yogguma san si keessaa xaraganii si keessaa baafnaan salaata galgaluma sanuu teessee salaatta. Abbuma manaatiin namatti ni da'amne malee isinii galaa kiniin jeekuun. Huccuu fitinaa hiitanii ta dalagaa dheefaa. Huccuu hogguu ulmaa takka huccuu takka hidhanii boo. Huccuu fitinaa takka ni jirti armaan. Baatii sadii bakka ta'aniimi. Maal jettanii waan magaalaa nuti shuuroo isin nyaatanii bar isinii quudhaan dadhabne. Amma ta shuuroo maddii ta zamanaa takka maaligaa? Waan akka shuuroo takka numaan beekaa bar maaligaa maqaansi. Ji'i kaani beeyta. Ifin dhageessifnu. Shurbaami maqaa tokko jira dhiise. Maal jetteen? Muuq moo muuq? Waan feete nyaadhu yogguu ulmaa bahan ulmaa bahuu nati jettu waan aadaati malee salaatuma eegalu. Salaata eegalu. Wanni shari'aan faallaa isin bira argamuu dhabu. Dhiisa ulmaadha ulma baa jettanii waan itti jirtan san. Alla magan jechuun rabbiin magan jechuun alla magan maalirraa warra soddaa sanirraa allatti magan. Namni qawwee dha'uun beeyne afaan ifi deebisee dhawa jaan. Aruuzaan baha jee kaanis mucaan killiyyuun aruuza baana jee. Aruuza bahuu jechuun kun siifin fassaraa eegimee afaan Oromoo kan. Yaa ka afaan Oromoo hin beeyne. Aruuzaan baha jechuun jaartii nafuusisan tana intalaan fuudhe tanaan wajji ciisuu dhiisaa jechuudha. Intaltinii sanis wajji ciisuun dhiisaa. Hogguu ganda keessan dhayitanii dhufte walirraa soomantanii mee kijiba eegi. Wal dhiiftanii hin dhiifne. Maal baate duuba? Mee maali wanni ati baate? A'arrastumul leeylata jeeni bar. Eda aruusa seentanii jeen nabiin Abuu Xalaafaadhaan. Eda aruusa seentanii abbuma ilmaaniitiin jee beeka. Eda aruusa seentanii jeen dhimma waan takkaarra guyyaa takka. Edaanuu aruusa seenuun manguddichummaanuu haadha manaatti hajamnaan aruuzuma jechuu beeka. Haa yogguu arma taa'ee mucaan qeeroon aruuza bahuu deemna jaa kan dhiisin. Maali kijibni kana? Waan isin hin qabneen jechuu jira. Aruuza baana jettan kijiba kan dhiisin tokko alla magan jedha alla magan warra soddaa dhaquurra wa abaarsaa beeki kun. Kanaaf yaa ganda keenya mee walitti deebina wanni haasofnu hedduudha. Qaallichaatiitu waa hunda harkeeti firraa jiraan owwaalaa hijeen. Sireerra kaayanii kaanii deemaniini. Osoo deemuu jiranii lukkuu wallayyaa seenee maxxanaan ba'a jennaan boo wanni inni dhagi waafteeti na deebisaa jeen. Duraan waa hunda fixeense na deebisaa jeen kara manaa. Kanaaf diin keenya kana abbaan nuhi nuti ummata fawdaa ummata banaatii miti. Ummata shari'aanaan hogganamu tokko ummata kalimaa laa ilaaha illallaatiin bobbahee galu tokko ummata arkaana isliminnaa iimaanaa waliin lakkaawwatu tokko ummata arkaana iisaanaa waliin lakkaawwatu tokko. Kanaaf wanni isinirraa barbaachisu salaanni qadaa tahuu dhabuu, soomanni qadaa tahuu dhabuu, waan rabbiin nurraa barbaadu hundaa'uu gartee barannee geggeessu ni goona moo ni dhiif? Amma bar rubbama asuma keessa biyyuma tana keessa ka salaatan salaanne faa jiraachuun mala. Biyyuma tana keessa biyyuma alimni guddaan jiru tana keessa warri salaatan salaanne faan jiraachuun mala. Wani jira? Ijoollee qeeroo faa keessa ka. Ee salaata arra jammi goone malee sheekootiin nu dheengaddan salaanne gartanii nuun hin je'ina. Oguu dhimma akkanaarra jiran salaata zuurii asiriirra yoo geessan numa dande'a. Anni salaannallee numaan jedheefu mana keessatti tokko tokko armaa salaata ol kaanaan kaa jimuma kana ol seenee chumaan dhabamuu jira jedhaniiti. Kanaaf Salaatni isinitti hin qadaawin. Mee ni baran namoon baran wanni armadhan dhaaree deema. Maaddaa haraashii tashee Aadam Tuulaa biyya keessa facaasu jiru sun ni dhaamna moon dhaamnu gandan. Mee warri ni dhaamne jettan harka ol qaba. Kanaafuu insha Allah waan jiru ajabdi sirra kaayat. Fudhatteemi. Darasaa ammaas waan dur hin jirre waan faallaa haasoytu yoo dhageessan. Nama hunda daarektii nurratti gartee gizii amma jiru nama olomaa arrabsu ka deddeemu faadhaa jira. Waan isin beeyta waan durattii jirtu ala namni bee wanni kanaan jiru wanni kanaan jiru yoo dhageessan sheeka waan akkanaa jira akkam wanoo shee Abdulatiifii jira. Kanaaf saniis hin ayyamu. Darasaan ganda keessa teessee imaamaa jira ni haa hidhu. Fatwaa ni haa nama ni haa hiike faa fatwa itti kannina. Waa'ee dhalaa gartee ribaa faa. Waa'ee fatwaadhaa olomaa gurguddaa jira darasaa wanni naqu hin jiru. Darasaan ijoollee gandaa qaraayisu warra biyya akkamii salaatan akkamii soomananii qaraasisu kan darasaa irraa hin waan. Aboo warra mataa dhadhaabee taa'u isinii dhageessanii waan gahee teessan hin ta'initti ol hin seenina. Namanni kaanuu hidhaaju imaamaa jira deemaa haa inni isinii haa hidhu. Nama gartee fatwaa xalaaqaa dhufee isin gaafatu olomaa'iidha qabdisan waan isin naqaatii miti. Namni hundinuu gahee qabu qaba. Isinii gala akka gartee Oromiyaa guutuutti abbaan fatwaadhaa shee Aadam Tuulaati. Ka itti aanu shee Ammawwatare. Ka itti aanu shee Musaa Su'aalaati. Olomaan jaaramteeti hundinuu gahee isiidhaatiin deemaa jirti. Kanaaf har'a rakkoo keessaniis agarree barnoota ganda kana keessatti dhaabamuu qaba. Barachuudha gartee qabdan aadaan isinirraa hafuudha qabdi wanni rooba nu dhorku jirummaa waan akkanaati. Isinii gala marabbaan irraa jettanii dhiiraa dhalaadhaan mee warri wanni ati nuu jette taate warri jettan harka ol qaba. Taatee mi isin warri gumaata dhayitan qabeenya namaa gumaata dhayitanii jirtan manatti amma geessaaf hin jiru gumaanniniis. Ta'allama ganii jettee waa namarraa nyaattee jirtus mana kannaaf. Ta gartee ulma baha jettanii gartee namaa wajjin harka namarraa qabdaniis harka kannaaf. Hin jiru kun hundinuu waan shari'aan faallaa dhiisa. Kanaafuu wal jala rabbi nu haa yaasu. Amiin jaa gandaan. Wal jala rabbi nu haa yaasu. Nama armaa magaalaa dhaqee farshoo dhugu yoo isin keessaa argame. Akka gandaa seera tumadhaatii qixaaxa gurraan ga'a. Ammaas warri sijaaraa ganda kana keessaa dhuudan firii takkaa fi lamaan sijaaraa dhiisaa deema. Haraami sijaaraan. Waliin sossobnu ammaasiis. Gaayyaanis haraami. Shiishaanis haraami. Maali wanni hidhii jala gagguurtan sanoo? Ta zamana ammaa kana dhuftee maallaqaan bitamtu san. Dardaruma faadhaa jaa ol qabee keessa buriidha moo guri? Buriidha moo guri? Burii. Ta hidhii jala gassuuqan saniis haraami. Hawwan funyaan keessa ol dabarsan sanii saraan. Ta manguddoon daaran laayitee hidhii jala gadhiibduu saraan. Warri sijaaraa ganda kana keessaa dhugaa jirta yeroo nan amma dubbachuu jiru kanarraa eegaltanii tusii dadderbuu sagara derbuu tusii maalitti derbite. Haraa sijaaraa bakka jiru sagaraadhatti wallaahi wabillaahi arra addunyaa boru aakhiraadha. Maallaqa sagara sijaaraan bittan gana fuulduree rabbiitti irraa gaafatamtan. Maallaqa nimooriin bittanii muuziqaatti caqaftan gana fuulduree rabbiitti irraa gaafatamtan. Silkii saniis ijibbaas jettan moo jibbaas jettan kabaajaa keessa kaayamu san. Ijibbaas moo jibbaas? Ijibbaas. Waan isin bittanii akkasin nimoorii muuziqaa maashoodhaa fi faaxee fi maalii fi maal afarsitaniin san ganaadha irraa gaafatamtan jala muraa kan. Waan caqaftan hedduudha qabdan gorsa olomaa'ii jira akka raayyaa abbaa macaa jira akka shee abdoo jira akka eenyuu jira akka eenyuu jira waan caqaftan dhabdanii waan caqaftan dhabdanii muuziqaa caqaftanii isin maaluma taatan gizeewun mataadha gudureessa taa'ee tiknooloojiin kana taa'ee mataa taraa takka ni fo'a taraa takka ni hiika goojjoo moggaa gale ejersa irra guure ifitti aarse qoree guurrate raada eegee dhiigaa yaammate achi jimaa afaanitti isaa guure. Hin hafne isaa gaabbiin haquu kaayyate san. Isaa fi nama gartee addunyaa bulchu jiruu fi isaa tokko. Haatee eegee dhiigaa jiraa mire. Yaammate gaabbiinaa galche aboo arra ni qamaane ja'anii bar. Eenyuun dhufe? Faata ishii dhufe haa. Yaa faate. Rabbi nu haa sattaru. Mee amiin jee. Biraa shiroomni dhabamnee bar. Qotaasisa shooka waan ganda kana keessa jiru rabbi ni beeka. Shooka shooka jettanii moo qotaasisaa jettaniin. Kadhiiraa dhalaa walirra ra'u tokko biyya ituu qotaasisaa jaaniin. Shooka jaanii teknooloojii ta'uu kiyya akkanumaan beeka. Waan zamanaatiis beeku akkanumaan beeka. Ifi aarseeti fatanaa qabxiin dhabe jaa. Sammuun ta'e eessa si jirti hanga ati fatanaa kuftu. Hanga gartee abbaa qabeenyaa ta'uu dhabdu. Doktora ta'uu dhabdu. Maal jala namni yeroo gartee hiriyyaan bakka ciqilfannaa osoo hin gahin ciqilfate gaafa hiriyyaan isaa ciqilfatu ciqilfanna dhaaba jaan. Kanaaf yaa akii taan dubbadhuus taanumaatiitu mul'ata. Isin walumaa galatti isinitti hin deebi'a. Guyyaa ganda kontolee namni qaraasisuus irra deebi'ee qaraatii eegaltan naddawwaltaniitiin dhufee taraa takka isinif biif. Hanga san silkiinis isiniin hordofammaas isin jalaan deemammaas. Maalirra gandi kun akka jiru? Nama ammaa salaata ganda kana keessaan salaan dhiiraa fi dhala imaamninis janaazaa irratti hin salaatin. Nama salaatan salaanne bal'ataadhaa maal godhanii irra salaata? Aboo salaati deemaan dhaqqabu maal? Salaataaf rabbi nu uume hajuu. Maaliif nu uume? Jimaa dhaabuuf nu uume. Maaliif nu uume? Jaartii taliguuf nu uume. Sumaan beeka kaati. Mee hogguu qoonqoo ati nyaat jimaan marraa qama'uu jirtu kana gama jalaa kana ka booda wali guurratee deemuu ni jira re'eedhaaf. As taa'ee ka garaa baatan eeggachuu jiruu jira. Gama gubbaa si irraa nyaate gama jalaa korbeessaan nyaachuu deema. Qoonqoo jechuu beeka. Fedhiidha qabdi korbeessisaniis. Re'een dhaltuun saniis fedhii ni qabdi. Ati ni nyaattee ni dhuydee fedhii qabdi. Re'een ni nyaattee ni dhuydee harreen ni nyaattee ni dhugee dibichi ni nyaattee ni dhugee fedhii qaban isaan hundi. Quraana re'een ganda kanaa ni qaraati. Dibichi ganda kanaa too. Raaddi ganda kanaa too. Ni qaraati yaa haawoo. Ni qaraati moo hin qaraatu? Fedhii yoon qabani? Qoonqoo nyaatani? Ati yoo qoonqoo nyaattu? Fedhii yoon qabdu? Quraana hoo ni qaraata? Hin qara'u. Laal siifii korbeessi tokko. Wallaahi dhugaan baanaa bee. Mee sadarkaa irra jirtu laal. Korbeessi ni nyaata fedhii qaba. Wadalli ni nyaata fedhii qaba. Ati ni nyaatta fedhii qaba. Korbeessi hin qara'u atiis hin qaraatu. Maaltu sirraa hafe? Tiij! Wanni sirraa hafe qofti maal? Chuu! Hish! Tiij! Mee kana malee maal ta'u? Mee maal ta'u fayyadtaan? Kunoo garabaa fudhatee ka'ee laal duru. Taniin amma jee sun walli alaa yaadachiise. Re'umaa fuutee mi abbo? Re'umaa fuutee mi? Ee jee laa kun afaan isa muree. Mataa gubbaarraa qabee beek. Mee nuufi re'ee jidduu alfarqu beeynanaa wa beeyna albaa'imi kitaabullaahi jeessan albasiriin. Nuufi beeyladaa jidduu ijaarri jiru barachuu qofa je quraana qofa je. Aboo rabbi isinii haa galchu. Amiin jaa gandan. Rabbi isinii haa galchu. Rabbi isinii haa galchu. Warra dubbiin galteef rabbi isin haa godhu. Tokkootiitu jaartiidhaan qara'ii jennaan qara'uu diddee beeyta isii dhiiseetuma reetii ashorroifata. Madabaa gubbaa madabaa duratti isa warri beeytan hin jirtani mana citaa madabaa abboon beeytu ati mana citaan beeytani madabaa kaa kalaa loowwanii fi dinqa jidduu ofirraa addaa muraniin re'een gara hoolii kana hidhamti mana citaa keessatti hin guddadhee beekanii kun reetii gurra qabeetuma laal attahayyaatu lillaahi wassalawaatu reetii dhaqalaa isaa beek mee jecha kana caqas darasa ni katabatta boodaa caqase waan hin jookan nooliillee sin gaafadhu bakkaan jecha kana irraa fide attahayyaatu lillaahi reetii qaraa'isu jiraa beek faatiyaa bismillaahi irrahmaani irrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin reetuma qaraa'is yogguu ati qoturee ture Gurra qabee je yogguu godhamee yogguu isiin jette naa galte jetti gartee gurra ciniineeti amma naa galte jette. Galgaluu galgaluu reetii attaayyaatuma qaraa isa faatihaa wajjin. Boru muwaadaraa jira gaayaa reetii tiyya waan qaraate san mee narra fidi jette narratti oofi jeen. Sagalee jijjiireetuma sagalee isaa ta'e guuhaanii attayyaatu billaahi assalawaat jettee reetii maan oofin. Ifumaa oofee beek. Ganama reetii qabee ka'een kara muwaadaraa boo'eessattiin deema. Muwaadarattiin oofa maal? Reetii tanaan badhaasuu deema arra muwaadaraa san irratti. Haboo nama dhabdeetuma reetiin deemtaayii jetteen jaartiin. Faaxumaati caqasuu jirta haadha Mahammad. Wayi yeroon asharaa geesseefi. Geessee duuba yogguu aboo reetiin hin deemin yaa abbaa mana kiyyaa anuu anuma ammaan deemnee jetteen jaartiin. Edaanuu inni dila reetii akkasirra bahuuf jaartiidhaaf irra bahuu jira. Isii dinnaan usee taa'eetuma raasaa dinqaa kanarra attaayyaatu jee reeytuma qaraa'isuu eegan. Hay duwwaan reeytiidhaan hin deema. Ati ni beeytaayii jeen. Ee kunoo na gaafadhu jetteen. Mee oof jaartiin maan kaasin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Achumaan qul a'udhu birabbin naasi fi falaqii fi naasi fi tabbatii fi idaa fi qul maan afarsin. Attaayyaatu maa mataarraa kaaftee miilaan gadi hin bu'in. Ani tanumaafiin reetii duraan achi geessuu deemaa reetii gadhiise yaa Aashaati. Bilaan dinqarraa reetii qaraayisu sumaan qaraayisu jira malee reetiin guyyaa tokko attaayyaatu na jalaa hin jenne. Eega naa qaraate jazaakallaa je'eenii ka mu'aadaraan jirtus hin jirtu salaata kan kee jabeessi jeen. Namni yogguu akkatti nama qaraayisu dhabe reetiillee dinqarra qaraayisaa hin baanu. Sigalee dubbiin siin jee. Kanaafuu jabaadhaa waa baradhaan isiniin ja'a. Ganda wal jala deemu rabbi isin haa godhu. Ganda wal jala deemu rabbi isin haa godhu. Ganda wal jala deemu rabbi isin haa godhu. Khayrii duniyaa akhiraa waliin rabbi nu haa qabu. Hamtuu duniyaa akhiraa rabbi nurra haa qabu. Allahumma aghithna. Harka kana akkana gaggaragalchaame. Oguu rooba kadhatan. Akkana harka gaggaragalchan. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma askina. Allahumma sayyiban naafi'a. اللهم سيبا نافعا اللهم سيبا نافعا اللهم إنا خلق من خلقك ليس غنى عن سقياك اللهم إنا خلق من خلقك ليس غنى عن سقياك يا ربي رحمتنا يا نورو خارج بينكم نورو يا ربي دومي سدفجر خنا خروبان وتاسد يا ربي روب دومي سخنا خروبان وتاسد روب غلانا نممين نهارو خارج بين مامين نهارو خغلانا نمامين نهارو خغل انسان مامين نهارو خبخ مامين نهارو رحمت نگیا نهارو خمن نورت دين نهارو رحمت نگیا رب نهارو آمين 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 غندول جل يا ربي سناغور نما فيان كم نلي رب نعافي خبرنو تجربنو تبكر ربي آگيو نما خينيا خفيا دبي ربي نعافي خيلمان الركتا جرو علم ربي آخنو دعاي تين ربي نهاگيبر دعاي تين ربي نهاگيبر خنافو کرتے انشاءاللہ فلدرت اللي کرتے دیبینے کرتے اس اللہ ولینی کرتے جرہ نا جبادہ نسنین جا ہوا نسنو برنو تاف خراس انتنی می نو برتنی میرے آدار افتنی می تیرے جارسا وہی جلتنی جارسا وہی جلتنی علمانی وہی جلتنی هيا مجارسا تيمله وي ولي قديمتني أبو يسنو جارتني جلتني جارتني جلتني نمني يتاما في دلاميدو قال النساء بالداج نبينا عليه الصلاة والسلام قال لي شورو أكن قلت الدربي يا شورو سلكم صوفي ملي سيسوسبو في متيجي دلان كنتنا چبيتا خرا غبارا أممتي karaa tokkorra diriirtee namaaf hin deemtu. Namni dhalaa wajjin jiraadha jiru rakkina sii beekaa wajji jiraadhaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rakkina inni qabanii beekaa wajjin jiraadhaa jee. Dubartootaanoo maal jee? Ayyumaa imra'atin jee. Ayyumaa jechuun tullaa. Dhaluma taatee haa taatu jechuun ta warra guddaa haa taatu ta warra xiqqaa haa taatu. Diimtuu haa taatu gurraattii haa taatu. Dheertuu haa taatu gabaabduu haa taatu. Tagamanaa haa taatu tagamaa haa taatu. Ta duute osoo jaarsirraa jaalatee jiru jannata kophumaan achi seenti je shiffinniidha. Si galtee? Dakhalatil jannaa je jannata seente. Jannata seenuu ni barbaaddaa? Mee namni nin barbaada jiru. Numa barbaaddani barbaaduu afaan goggogaa kaa'ee kaanaanee jettee booda yogguu galte jaarsa dhukkubarraa baafu. Amma tajaarsa aarsitee jirtu amma booda yogguu galte adda keessa dhungattee ofiinaa godhin iyyattaani. Mee wallahi jaaya. Wallahi jaa. Haaya boo isinis dhiirti. Mee ka jaartii zallamee jiru galeetiin ammoo ofii goosifadha mee kayyuu. Boojaa ka. Mee alkool qaba. Ni jettaniini ni dhungattani. Sijaaraa ajaa sijaaraa tana dadhabne jaarsumaa fi wajji jiraachuu jirra malee ni dadhabne jettee dhalaan harma gadi. Maal jettan? Waan kana numa dhiiftanii akkasuma jettaniimi. Sijaaraan tun hin ajooytu. Bari jaarsa waa jirutti hin jaallattani. Radiyallahu ankum. Dhugumaan jaallattan dhugatti. Ka akka yogguu roobnitti roobee fa'aa akka korbeessaa cincawaami. Leela. Kun hoolaa dhiirti osoo nu jaallattanii maa nu dhiiftanii ni dadhabdaniimi ni dadhabne. Amma ganaa ni dhiiftaniimi ganda keenya. Amma ganaa ni dhiiftan ka. Wallaahi isin jaallannaa yaa ganda keenya isheenni kun nu aarsellee hin je'ina. Waan ofii jaallannu isin hin jaallan. Sijaaraan ajooyitu. Namni qullubbii fi shunkurtaa nyaate masjiida wanni hin dhufin nabiin alayhi salaatu wassalaam jeef ajo ajaa'uu isiitiif shurufkaasiitiif akka araada taateniin beeka isiis waa xiqqoo waa xiqqoon lakkisaa deema. Amma yoon ka'a darbaa jenuma darbitanii sila. Ballaxaatiitu biyya carcartanatti. Kun oolaa barni hin beeka. Lakkoofsa quxurii teessaniitiin beekaa baan. Isinii galaa kiniin jee. Qaallichaa carcaritti sheeka je ballaxaadhaa bar. Silaaniin amana salaatuma kumbula jala jiru kumbula jalaa nama kaasu keessan tokko sanumaa jeetiin hin amanne jee. Subii baanaa bar. Sheeyninoo maal jeen barikmaan tun jabduudha. Ati sirratti hin jiruuti amani jeen nuhaan irra jira. Akkas taatuniin waa'uma lamaafiin hin amanne jeen nama lama isaan tokko salaatuma san dheefaafiin hin amanne jeen tokko qaruuruma keenya shari'aan teessan haraami jetti sanumaafiin hin amanne jeen qaruuraan beeytaa mire gurucii galgalaa sanka farishoo tanumaafiin hin amanne jeen sheeyni qaallichaan sirratti hin jiru amani jeen qaallichi hogguu xiqqo salaatee salaate sheekh salaannummaan salaatanuu sani rabbi irraa naa fuudhi jeenaniis. Allahu akbar. Aya booda booda dhufte jeen rabbii wajjin sabsabaa teenyeetiin sii gaafadha. Booda dhufte jeen. Qaallichi afaan sa'a 8 fiigaa dhufee sheekh rabbii maal jaa jennaan atilleen argadhu siin jaa jeen. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hafarishoo haa taatu. Mee qaruuraa meeqa dhugde jeen sheeyni. Amani farishoo dhugi jeen. Amaneeti. Haya farishoo tana kam narraa goote jennaan dhugi jeenumaa sin dhorkitu. Ni dhuge qaruuraa meeqa dhugde jeen guyyatti. Qaruuraa 10 jeen. 9 naa deebisi jeen. Marabbaa jeeyyuu anuma dhorkuu baat. Sijaaraan firii 20 qabdii beeki gaa. Achirra naa lakkaawwat. Abbaa eenyuuti gurraachi kiyya san areedoo naa lakkaawwat. Sijaaraan baakaa meeqa qabdi? Firii meeqa qabdi? 20 qabdi kaa. Ee naafi lakkooyit. Qaallichinoo maal jeerree 10 dhawa jeen. Hogguu kana 9 naa deebisi jeen. 20 19 naa deebisi jechuu beeki gurraacha kiyya. Natti mufatin abbo. Haaya taate jeen. Guyyaa wati qoni bubbullee 8 naa deebisi jeen. Mirqaanni nuu akkami jennaan akkuma duraaniiti jeen mirqaanni. 8 naa deebisi, 7 naa deebisi, 5 6 6 5 hogguu inni 3 gee sheekha jeen. Bakka deemtuuf beeke ani farshoo dhiisee dhiisi jeen. Sheekha bakka deemtuuf beeke an farshoo dhiisee dhiisii jeen. Amane moo namanne qaallichi? Akkitti nama yaamaniis akkan. Kanaafuu guyyaa tokko waa gaddarbuun ni ulfaata sijaaraa teenya tanaasi. Xiqqeenyarraa ilkeetti cabsitanii waa xiqquma waa xiqqoon naa dhiisaa deemtaniin jaa kam jetta abbaa? Adeeroo kam jetta? Abbaa Feesala kam jetta? Taateemi? Waa xiqquma waa xiqqoon dhiifnaami? Baarakallaahu fiikum. Warra wal dhagee jannata seenu rabbi nu haa godhu. Warra wal dhagee jannata seenu rabbi nu haa godhu. Du'aa teenya rabbi nu haa qeebalu. Du'aa teenya rabbi nu haa qeebalu. Wal jala rabbi nu haa yaasu. Wal jala rabbi nu haa yaasu. Wal jala rabbi nu haa yaasu. Warra wal dhagee waliin deemu rabbi nu haa godhu. Dubartoota kana akkasumatti deemnaan himire. Tashuuroo isin himee mi isin? Ni dhageessanii isin. Jaarsaatiitu jaartiin itti jallattee jallina kan kee kana guutuu sii obseeti. Guyyuma keessummaan na dhufte bichaa nan qaanyeessin jeen. Mee dhagee yaashaati Faaxum. Qaddoo mee na dhagee. Jallina kan kee guutuu sii fudhadheeti. Guyyuma keessummaan jirtu nan qaanyeessinii jeen. Marabbaa taate jetteen. Keessummaan san kaatee dhufti. Mana citaa ka durattii san hawwanni beekan. Dinqii arma bakiloon itti hidhaman arma bakka ittiin gortee aftiyyaa waatti godhan achi. Akkanumaami shuuroo godhutti seente keessummaan shuuroo gaxarkan. Hogguu isiin shuuroo marquu seente bira gasiqee hangaa nan barcaa fidu jeella. Suuta jeeni beek. Shuuruma tana madditti hashararra nuu kaaye jeen. Marquma afaanii harkaa qabdu afaanitti isa suuyite. Marquma afaanii qabdu afaanii suuyite. Shuuroo kororsaa jechuun kokorsa moomaa. Shuuroo oowwituu afaanirraa ifaqeet geesoo giddiin irraa buusi jeen. Digaltee warri dinqarra jiru kam jaan aboo ganduma akkam dhufe. Warra jaarsaa jaartiin soo gidda namarraa laal oboo jaartii kanaa nu haa kan ja'anii du'aa kadhachuu seena. Meetun takilli dhabe takkanaa tanutti haa kannu ja'ammoo tanutti hin kannin ja'ani tun. Mee hanga jaartii isaa sattaree qaallichi kun laal. Geesoo giddiin irraa buusi jeenii biraa kute hamarqaa oowwaa afaanin suuyte. Namni akkana wal sattaraa deema yaa ganda keenya. Marqaas na dura afaanitti hin suuqin. Dhageessee jaarsettii isin jallati wal jala rabbi isin haa yaasu. Du'aa rabbi nu haa qeebalu. Du'aa rabbi nu haa qeebalu. Yaa rabbi rahmata kana nuu kan. Yaa rabbi rahmata kana nuu kan. Yaa rabbi rahmata nuu kan. Yaa rabbi rahmata nuu kan. Du'aa rabbi nu haa qeebalu. Amiin amiin. Amiin amiin. Hamma gaafa biroo wal agarrutti hangana agartee asirratti hin dhaaba. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa alaikum salaam.